Hayyeeshama akkam jirtu hordoftoota Daandii Akaadaamii. Kun chaanaalii keessan Daandii Akaadaamiidha. Barnoota hawaasaa kutaa 7ffaa boqonnaa 4ffaa waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Kanaan dura viidiyoo paartii 3 waliin ilaalleerra. Har'a immoo viidiyoo paartii 4 qarooma Giriik durii kan jedhu waliin ilaalla. Kanaafuu turtiin keessan na waliin haa ta'u. Mata dureen keenya jalqabaa qarooma Giriikoo Roomaa durii jedha jechuudha. 4.1 qarooma Giriikoo Roomaa durii jedha. Uummattoonni Giriikii fi Roomaa durii qarooman hedduu waliin waan qabaniif qarooma Giriikoo Roomaa jedhamee waamama jechuudha. Sababii qarooma Giriikoo Roomaa jedhamee waamamee fi uummattoonni Giriikii fi Roomaa durii qarooman hedduu waliin waan qabaniif qarooma Giriikoo Roomaa jedhamee waamame jechuudha. Paartii har'aa keessatti qarooma Giriik durii waliin ilaalla. Paartii shanaffaa keessatti immoo qarooma Roomaa durii waliin ilaalla jechuudha. Qarooma Giriik durii jedha. Qaroomni Giriik durii bara 3,000 dhaloota Kiristoosiin dura naannoo galaana Eejiyaan jedhamutti kan dagaagedha. Qaroomni Giriik durii naannoo galaana Eejiyaanitti kan dagaagedha jechuudha. Barri inni itti jalqabes dhaloota Kiristoosiin dura bara 3,000tti jechuudha. Giriik biyya isaanii Heellaas yoo jedhan uummata isaanii immoo Helenoota jedhanii of waamu. Uummanni Giriik yookaan namoonni biyya Giriik keessa jiraachaa turan Giriik durii keessa bara qarooma isaanii sana keessa maal jedhanii waamu yookaan biyya isaanii maal jedhamu Heellaas jedhanii waamu jechuudha Giriikiin. Uummattoota isaanii immoo nama Giriik keessa jiraatan immoo Helenoota jedhanii waamaa turanii jechuudha. Hundeeffama qarooma Giriikiif bu'uura kan ta'e qaroomina Kiireet duriidha. Qaroomni Kiireeti hundeeffama qarooma Giriik duriitiif bu'uura kan ta'edha jechuudha. Kunoo iskiriiptoo diimaadhaan isinii barreesse hundeeffama qarooma Giriik duriif bu'uura kan ta'e qarooma bakka duwwaa duriidha. Yoo isiniin jedhe qarooma maal jettanii deebistuu qormaata irratti qarooma Kiireetii jettanii deebistuu jechuudha. Magaalaan Kiireet galaana Meeditiraaniyaa keessaan kan argamu ture. Magaalaan Kiireet eessatti argama jechuudha? Galaana Meeditiraaniyaa keessaan kan argamu ture jechuudha. Dur ture jechuudha. Haa ta'u malee magaalaan Kiireet guutummaan addunyaa kana irraa dhabamtee jirti. Magaalaan Kiireet maal taatee jirti? Dhabamtee jirti. Yeroo ammaa kana hin argamtu jechuudha. Kiireet bu'uura kan taate jechuudha. Akka Giriik durii hundooftuuf yookaan Giriik isheen qaroomte akka hundooftuuf bu'uura kan taate magaalaa Kiireetidha jechuudha. Qaroomni Kiireet durii maqaa qaroomaa Miinos jedhamuunis kan beekamu ture. Qaroomni Kiireet illee maqaa qaroomaa maaliin jedhamuun beekama ture? Miinos jedhamuun beekama ture jechuudha. Qarooman Giriik durii adda addaa yeroo sana keessaa isaan beekamu yookaan qaroomata yeroo Giriik qaroomina jiran keessaa isaan beekaman bara qarooma isaanii keessaa wantoonni uummanni Giriik hojjechaa turanidha jechuudha. Yaadota akka dimokiraasiin eessarraa dhufe biyya Giriik irraa dhufe jechuudha. Ispoortiidhaan immoo yoo ilaalle maraatooniin kiiloomeetira 42 kan fiigamu qaroomina Giriik durii keessa dhufe jechuudha. Falaasama yookaan filosoofii kan jedhamu filoosoferoota hedduu yookaan namoota falaasafan hedduu qabdi jechuudha Giriik durii kanneen akka Aristootel, Pilaatoo fa'aa. Aristootel amma baay'ee falaasamaa cimaadha jechuudha. Herrega fa'aa waa'een herregaa, waa'een baayoloojii, qorannoo daawwaa, qorichuma iyyuu hojjechuu yookaan daawwaa hojjechuun illee yaadota isaanii ture jechuudha. Seenaa barreessuu fa'i. Dabalataanis ogummaawwan akka halluu dibuu, bobboca adda addaa qopheessuu, fakkii kaasuu, walaloo barreessuu fi hojii faayaan daran beekamoodha jedha. Uummanni Giriik durii ijaarsa adda addaan addunyaa irraa beekamu turan. Ijaarsawwan garaagaraa ni ijaaru turan jechuudha. Dabalataan hojiin isaanii wantoota yookaan mana babbareedaallee ni ijaaru turan. Keessattuu ogummaan bobboca amantii isaanii wajjin wal qabatan qopheessuu fi kadhannaa guyyoota ayyaanaa geggeessuunis ni beekamu. Maal godhu amantii isaanii wajjin waan wal qabatu waan garaagaraa bobbocu jechuudha. Fi guyyoota kadhannaa immoo kadhannaa garaagaraa geggeessuun illee ni beekamu jechuudha. Gaddaa fi gammachuu kan ittiin ibsatan faaya adda addaa fayyadamaa turan. Faaya garaagaraa oomishuudhaan yoo namni tokko du'e yookaan namni tokko dhalate kan itti fayyadamaa turanidha jechuudha. Jechi dimokiraasii jedhus qarooma Giriik duriirraa kan maddeedha. Dimokiraasiin jechuudha Giriikotarraa kan maddeedha jechuudha. Kan keenyallee yookaan kan Oromoollee hin haasaamne malee sirni gadaa sirna dimokiraasii gadi miti.
Waa'ee sirna gadaa yeroo biraa waliin ilaallaa. Ammaaf kallattiidhumaan gara dimokiraasii keenyaatti deebina. Jechi dimokiraasii jedhu jecha tishoo afaan Giriikii yoo ta'u, jechoota diimoo fi kiraatos irraa kan ijaarame. Dimokiraasiin diimoo fi kiraatos kan jedhu irraa dhufe jechuudha. Afaan Giriikiidha. Tishoodha jechuudha. Haaluma kanaan jechi diimoo jedhu uummata jechuu yoo ta'u, diimoon maalidha? Uummata. Jechi kiraatos jedhu ammoo aangoo kan agarsiisudha. Kana gaafa walitti finnu maal agarsiisaa? Dimokiraasii jechuun aangoo uummataa jechuudha. Aangoo uummataa jechuun maalidha? Uummanni nama barbaade filatee karaa dimokiraasii ta'e, karaa seera qabeessa ta'een mootiisaa kan godhatudha jechuudha. Fakkii 4.13 ijaarsaa fi bobboca Giriik durii agarsiisa. Amma kun argaa jirtu ijaarsi kun Giriik durii keessatti jechuudha. Kanallee argaa jirtu bobboca kanallee argaa jirtu. Kun hundinuu maalidha? Bobboca isaaniiti yookaan ijaarsa isaaniiti jechuudha. Kanaafuu dimokiraasiin adeemsa ittiin ofiin of bulchuudha jechuudha. Uummanni walumaa galatti qarooma bara Giriik durii keessatti dimokiraatos jechi jedhuun bulchiinsa uummataa jechuudha. Yookaan dimokiraasii jechuun bulchiinsa uummataa jechuudha. Dimokiraasiin Giriik durii bulchiinsa dhimmoota adda addaa irratti uummata hirmaachisuun ofiin akka murteeffatan taasisu. Sagalee caalmaa fi bitamuu fi aangoo seeraan daangeffamaa ta'uu fa'i jechuudha. Dimokiraasiin maalidha jechuudha? Sagalee uummataa hirmaachisaa jechuun nama tokko kan barbaadan filatu akka inni mootii ta'uu fi wantoota garaagaraa sagalee caalmaa irratti hundaa'a jechuudha malee fedhii abbootii aangoo irratti hin hundaa'u jechuudha. Dimokiraasiin ammallee biyyoonni akka Ameerikaa fa'aa isaan harkaa fudhatanii fayyadamaa jiru jechuudha. Biyyoonni addunyaa guutuun keessattuu biyyoonni Yuurooppii fa'aa, biyyoonni Afrikaa muraasni isaaniillee biyyoonni Ameerikaa, ardii Ameerikaa, Ameerikaa kaabaas, Ameerikaa kibbaas jechuudha. Kan Kooriyaan kibbaallee kan hin fudhanne garuu Kooriyaa kaabaadha. Kooriyaa kaabaan dimokiraasiidhaan hin bulan. Chaartii kana immoo yeroo ilaaltanii dimokiraasii Giriik durii fi dimokiraasii Giriikii ammayyaa yookaan dimokiraasii ammayyaa wal bira qabee jira, garaagarummaa qabu. Dimokiraasii Giriik durii jedha uummanni kallattiin keessatti hirmaatu jechuudha. Maaloo wanta kamuu keessatti uummanni aangoo keessatti yoos ta'e kallattii waan hirmaatu jechuudha. Dimokiraasii ammayyaa yookaan ammaa keessatti immoo maalidha? Uummanni karaa bakka bu'ootaatiin hirmaannaa taasisu jechuudha. Amma jechuudha yeroo mana mareefaa keessa jiranii kan aanaa bakka bu'ee jira, kan godina bakka bu'ee jira jedhee kun bakka bu'uun isaanii jechuudha. Kun dimokiraasii ammayyaadha. Inni durii immoo sinumatu kallattiidhaan hirmaata jechuudha. Hayyee sagalee alaas hin jeeqaa jirutti hin qabamina. Xiyyaaratu dhugaa waaqaa nu jeeqaa jira waan ta'eef. Dhiirota geessataan qofatu hirmaatu. Amma dimokiraasii durii keessatti yoo aangoof ta'ellee yoo filachumaaf ta'ellee kamtuu hirmaata jechuudha. Dhiira geessa qofatu hirmaata. Daa'imni hin hirmaattu, dubartoonni illee hin hirmaatanii jechuudha. Dimokiraasii ammayyaa keessatti immoo mirga hirmaachuullee lammiilee hundaaf kennama jechuudha. Lammiilee hundi ni hirmaatu jechuudha. Lammiileen hundaa hin hirmaachisu. Maaloon dimokiraasiin Giriik durii jechuudha. Dhiirota geessota qofa. Dimokiraasiin ammayyaa immoo maalidha? Lammiilee hundi waggaa 18 ol ta'an ni hirmaatu. Amma filannoon marsaa 7ffaa gaggeeffamuuf jira jedhe Itoophiyaan dimokiraasiidhaan bulti jechuun kanumaan baruu qabdu. Filannoon marsaa 7ffaa yeroo gaggeeffamu nama waggaa 18 ol ta'etu irratti hirmaata jechuudha. Garaagarummaa dimokiraasii Giriik durii fi dimokiraasii ammayyaadha jechuudha chaartiin kun. Amma immoo maal ilaallaa? Hayyoota Giriik durii ilaalla jechuudha. Giriik durii hayyoota hedduu addunyaa irratti hojii garaagaraan beekaman qabu ture. Isaanis tokkoffaa Herodotas bara 484 hanga 425 jiraate dhaloota Kiristoosiin dura. Hojiinsaa maalidha? Seenaa barreessaa waan tureef abbaa seenaa jedhamee waamama. Abbaan seenaa eenyudha? Herodotas jechuudha. Lammaffaa Hippokrates bara 460 hanga 357tti dhaloota Kiristoosiin dura jiraate. Abbaa qorannaa daawwaa adda addaa nama turedha. Qorichoota garaagaraa nama qorachaa turedha jechuudha. Sadaffaa Hoomer barreessaa walaloo beekamaa kan bara sanaa kan turedha. Bara sanatti yookaan bara qarooma Giriikotaa keessatti namni walaloo barreessaa ture Hoomeridha jechuudha. Qabadhaa kana. Sookiraates bara 470 hanga 399tti dhaloota Kiristoosiin dura. Pilaatoo bara 427 hanga 347 dhaloota Kiristoosiin dura kan jiraatee fi
falaasamaan cimaan kan ta'e Aristootil bara 384 hanga 822 dhaloota Kiristoosiin dura kan jiraatanii qarooma Giriik durii keessatti hayyoota gahee olaanaa addunyaaf gumaachanidha jechuudha. Baay'ee hayyoota ciccimoodha jechuudha. Pilaatos Aristootiliin beektu, Sokraatesiin illee beektu herrega keessatti. Aristootili lafa dhibee hin qabu. Fiiziksii keessa jira, keemistirii keessa jira, baayoloojii keessa jira, maatisii keessa jira, naachuraal saayinsii kamuu keessa jira jechuudha. Baay'ee nama dhibu warri Giriik durii namoota ciccimoodha jechuudha. Hayyee qaroomni Giriik durii qarooma magaalotaa jedhamuun beekama jedha. Sababni isaas magaalonni hundinuu bulchiinsa mataa isaanii waan qabaniifidha jechuudha. Bara durii keessatti magaalaan tokko bulchiinsa mataa isaatiin qabu. Maaliin bulaa? Aangoodhaan bula. Biyyi tokkollee aangoodhaan waan buluu fi bara qarooma Giriik durii keessatti garuu maal jedhame? Qarooma magaalotaallee hin jedhame jechuudha. Dhugaa rabbii sagalee alaa xiyyaaraan jeeqaa jira. Bakka waan hin godhu wallaalaa jira. Obsaan na dhaggeeffadha. Qaroomni Giriik durii qaroomota magaalotaa jedhamuun beekama jechuudha. Sababiin isaan maalidha? Magaalonni bulchiinsa mataa isaanii waan qabaniif jechuudha. Magaalonni Giriik durii poolis jedhamanii waamamu ture. Kana qabadhaa, magaalonni Giriik durii maal jedhamanii waamamu? Poolis. Ateensi magaalaa guddoo waan taateef akka wiirtuu bulchiinsa Giriik durii ta'etti fudhatamaa ture. Amma magaalaa guddoon Itoophiyaa Finfinneedha. Wiirtuu Itoophiyaati yookaan bulchiinsa Itoophiyaati. Akkuma kana kan Giriik durii immoo akka magaalaa guddootti kan tajaajilaa turte Ateensidha jechuudha. Magaalonni Ispaartaa fi Ateensi yeroo hedduu wal waraanaa turanii jiru jechuudha. Magaalonni Giriik keessatti argaman jechuudha wal waraanaa turan jechuudha. Sababiin kufaatii Giriikotaallee wal waraansa magaalotaati jechuudha. Qaroomni Giriik durii sababa weerara Pershiyaanotaan jaarraa ja'affaa dhaloota Kiristoosiin booda barbaadaa'uu danda'eera. Qaroomni Giriik duriillee Pershiyaanotaan weeraramee kufee jechuudha. Kan isin qabachuu qabdanii kan isinitti himuu barbaadu yeroon barreesse waan baay'een keessaa hambise. Kitaaba keessan itti dabalaa dubbisaa. Daqiiqaa viidiyoon akkan dheeranneetti hin gaggabaabsee guddaa galatoomaa. Barumsa keenyaarraa kanumaan goolamna. Paartii 5ffaan amma walitti deebinutti nagaan naaf turaa. Subscribe, like, share godhaa.